Kabajamtoota hordoftoota keenya kunoo Sa'idoo asitti ayyaana hin qopheessine. Banamee nu garsiisan kadhumaa waan ta'eef banamee akka nu garsiifamu gaafficha kadhumaa. عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota kabajamtoota Marruu Show. Arraan tana qophii ajaa'ibaa isiniif qabadheetiin dhiyaadhee jira. Karaarraan deemu jira, bakki inni deemu jirus bakka ajaa'ibaa. Akkuma beekamutti gaa durumarraa isin eegala. Akkuma beekamutti isin mustariyaan maal taatanii adda haftan, mustariyaan wal loltammoo gaafii yeroo dheeraadhaaf koomantii jalatti na gaafachaa jirtan. Mustariyaa waan taanee adda hafne arraan tana gilxii fi saba hin qabne dhugaa jirtu arraa bartan jechuudha. Haa ta'u garuu dhugaa kana baruun duratti wantoota godhamuu qabu kan hin godhuu barbaadu jira. Ammaan tana karaan deemu jira jechuudha. Naafi isiin hiriyaa yeroo dheeraadhaaf rakkoo fi balloo wajjin dabarsinee as geenye namni waan irra dabre namni irraanfatu namaa miti jechuudha. Namni waan yeroo dabre irraanfatee yeroo keessa jiru bichatti fayyadamu namummaa hin qabu akka kiyyatti. Ani akka feenetti yoo ka xiqqashoo walii aarruteellee ilmi namaa ka walitti hin aarre hin jiru addunyaa tanarratti. Haadhaa fi ilmoon illee walii aarti. Lola jetteettee osoo hin taane wal lola xiqqashoo ni jiraami. Sehaa mufannaati. Sehaa mufannaatuni dhugaadha waan dilana addaan nama tursiisuu hin qabu jechuudha. Eeganaa fi isiin viidiyoo wajjin seeniin ji'a lamaa fi waan ta'a jechuudha. Akka ilmoo islaamaatti namni tokko yoo walii aaree guyyaa sadiin ol waliin ooduun waan hin jirre haa ta'u garuu nuti turre dila kana. Haa turru dila kana keessatti maal baraa jirti ummaaf naan yoo kanaan jettan taate waa hedduun bare jechuudha. Waan hedduu waan hedduun bare. Wanni niin an bare keessaa waan na taajjabsiises arkeetiin jira. Nama haa ta'u garuu akkuma beektanitti yuutuuballee yeroo dheeraadhaaf namni dura hojii eegalee naaf isiidha. Isiin na dura eegalee namni hamileen akka inni na eegalchiiselleen isiidha. Haa ta'u ilmi namaa akkumaan jiretti namni walitti muufanne hin jiru. Abbaa fi ilmoon haatii fi haadhaa fi ilmoon namni wal jaalatu ni jira hin jiru. Haadhaa fi ilmoon walitti ni muufatti. Fagoo maa deemtan arrabaa fi ilkeen wal dhoyti jetti. Arrabaa fi ilkeen wal dhoyti garuu haa wal dhoytu ilmi namaa gizee walitti aare abbaan fade kalataa qabaatu garuu akka kiyyatti si haadha mee waama hundaa'u sahumatti haa fixu haa ta'u garuu tokko tokko irra wayyaa ta'uun bareedaadha jeetii yaada akkuma beektanitti gaammaan dura haflaa hedduu na gammachiistu sapiraayis 30,000 hedduu na gammachiistu umma kaanus irratti galakkistee jirti naa gootee turte arraan tana gaafa san hedduun gammadee gammachuun tiyya bakka itti dhaabbattuun dhabe jechuudha. Hedduu hedduu hiriyyaan nama hedduu irraa gammadee irraa isii turte haa ta'u garuu gammachuu san irraa ka'ee gaafuma sanu wa'adaa takkaan ifi seene. Wa'adaan ani ifi seene yaa Rabbi hiriyyaa akkanaa naa kennuudhaaf hedduun si galatoonfadha alhamdulillah hin jee. Itti aansuudhaan garuu harkaan harka deebisuu osoo hin taane inshaallah bi'innillah gaafa 50,000 seente inshaallah namni dursee sapiraayis godhu ana jeetiin yaadee nama hunda dura jechuudha. Piraayis godhu ana jeetiin waadaa ifii gale sapiraayis sanillee waan ajaa'ibaa waan isiin hin yaadneeniin godha jee sapiraayis. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya akkanaan isin jaa inshaallah bi'iznillah arraa haflaa 50,000 qaysiiti. Haflaa 50,000 kana walii aara qabaanullee walii aara qabaanullee dirqamaniin dhaqa jeetiin murteessee jira. Maaliif namni yeroo gammachuutii fi yeroo gaddaa si dheesse namummaa keessa hin jiru abbummaan fadheewu jennaan hiriyaa qofa osoo hin taane hiriyaa qofa osoo hin taane ilmummaan namaatu yeroo gaddaatii fi yeroo gammachuu keessa dheessinaan namummaa keessa hin jiru. Akkanaan isin hin hordoftoota fi kabajamtoota kiyya meegaa gizee achi dheenee kan waliin laallu ta'a. Isiin quban qabdu ani akkanumatti hin dhaqee Surprise isii godhuu deeman san irratti anuun surprise ta'uuf deeme jechuudha hordoftoota. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya afoonaa lillaa jechuun afoonaa lillaa jechuun duraan dursitee afoonaa lillaa rabbiif jecha namaan jetta. Oonnu san keessa mee na dubbisti moo nan dubbistus sanumaafuu achirratti kan waliin. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya akkanaan isiniin jaasaniifuu surprise san irra dhaqeetiin surprise godhuu deema. Waan gammachuun isii gammachuu tiyya waan taateef gammachummaan abbaa fadheetu gammachuu tiyya. Maaliif namni tokko gammade jechuun atilleen wajjin nama sanii wajji gammaduu qabda. Akkanaan isiniin jaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya congratulation baga 50,000 geesse asumaanuu naa ja'aani. Ahí. Eeyyoo. أفنان لا تترجم ما جزمة. Sinjaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ammaan tana gaa kunoo kennaa kiyya biteetiin deemaa jira. Kennaa kiyya xumura afnaan inni hojii jira afnaan na dadhabsiistee jirti. Guuta akka ni ijjiti guuta akka akkanaatti guuta akka akkasii. Akkanaan isinin jaa kennaa kiyya bitee kennaan kennaa ajaa'ibaati. Kennaa kana duraanii lubbuu tiyyatti waadaa seenee jira. Akkaan kennaa tana godhu kennaan tuni. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota fi kabajamtoota afnaan horootu kunoo akkuma ganamaan tana isinii maratti ammaan tana xiqqashoo aduulleen dukkaneessee jirti. Beekaati illaa akkanatti aduu dukkaneessee maaliif yeroo namni hundi seenee dhume namaa tokko hafe jaanii osoo hin yaadne akkanumatti otoo seenee surprise godhuu barbaade. Akkana isiniin jaa amma kunoo deemaa jirra. Waan kana namni quba qabu Abdii fi Sa'idii. Sa'id achitti haalaan mijjeessa jedhee kaameeraa achitti Abdiin ammoo asitti ilaa ganama ilaa za'a meeqaa wajjin fidii hojjeeni Sa'idoon Abdii godhee wajjin deemaa jirra. Kun akkuma agartanitti Abdii jira. Mul'annaa? Asiin Abdii jira. Abdii akka? Akkana jechaadha guyyaa har'aa keeriitu dalagamuuf deema. Sanuun surprise qophaa'e irratti surprise biraa jechaadha. Kan nama rifachiisu qopheesseef jechaadha ayyaan. Garanumaan jechaadha maqaa kabajamtootaaf hordoftoota kiyya yaayyaa hoppiitiin akkasuma maqaa keessan hundaatiin maqaa marbuu shawuutiin maqaa yuutuuba keessan hundaatiin hordoftoota keessaniitiin waan kana qopheessuuf fedha kan keetiin ofiin of amansiistee obboleettii tiyyaan hammaachuu hin qabu jettee namaa fakkeenya ta'uuf iddoo kana yaan waan kana irratti qophaa'uu kan keetii baay'ee si galatoomfadhaa galatoomsiin jechuu barbaada. Egaa asiinis kun akkuma agartanitti iftuu shawii jira. Iftuu tuub. Iftuu ta'uu bima iftuu shawi. Shaw shaw. Iftuu shawuudha. Iftuu shawis garagala kaa Illee bareedee jira. Iftuu shawis garagala kaa. Aywa kabaja deeman. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hafnan Oroodha saa. Jira jirtuun isin jaarraa akkanumatti akkuma beektanitti hunoo isiniin Mul'ata? Kunoo asiinis kunoo alli maashaallaa hedduu boombii dhoosee hedduu namatti tola. Maaliif wannaa qophaa'aa jira mawlida jaanii biyya tanatti hedduu waraabatti jira. Biyya tanatti hedduu mawlida kabajanii. Biyya tana qofa osoo hin taane biyyoota addunyaa hedduu irratti. Uummanummaan hiriyoottan isii sanuu akka nuti waliif mufannee beekan malee ni dhuftii sammuu keessatti katabanii hin jiran jechuudha. Warreen koomantii tiyyaatis hedduu naaf galatoomaan isin jaa. Viidiyoon gallakkisu jalatti ajandaa godhatanii na gaafachaa jirtan sa'aa 24 bakka ani viidiyoo maa gallakkisuu akkaan saalfadhu na gootanii daawwattoota kiyya haa ta'u garuu ammaan tana kunoo gaafin teessan akka arra guutuu guututti isiniif deebitu abdii guddaan qaba. Guddoon gaa taasii haasofne tana osoo hin taane ta'achiiti sadis rabbi nu haa gargaaru walumaanuu dhufaana turaan afeerraa amma afnaan haa isiniif taatuun isiniin jaa nagayaan naa tura. Taasee jira. Keessumaa Ameerikaa dhufu sarfaayi kana jecha Ameerikaa dhufee boru Ameerikaa deebi'aa jedhee jira. Si jedhe ati boo deemsa kan yeroo nama Ameerikaa dhufee jira keessumaa kennallee nuuf oolaa boo yeroo jedhu abdiin gad dhufees fuudha. Ati deemsa taa'ee kee jijjiirta waan akkasii jijjiirta. Kabajamtoota hordoftoota keenya kunoo Sa'idoo asitti ayyaana qopheessinee jirra. Sanoon kun mucayyoon quba qabdi moo qabdu Sa'idoo? Ati barbaadu illee gubbaa maree. Baay'ee. Gaafate marte. Uummata gaafate mammartee dhufteetiin akkuma argitan viidiyoo mana gubbatti tolee jira jettee asitti si jedhe. Ayyaan kun asii dhokatteetti. Nama biraa fakkaataa. Waan hojii teessanii nyaadha wallahi. Akkas jechaadha kabajamtoota hordoftoota keenya boombii dhoof deema hadha ilaala haflaan qophiinis ka'a ja'a. Akkas seentaa immoo. Inuu gadi hin siisin. Jiti jenni beeksisti jiti ijaan na beekan gaannamni. Anuus hin beekne. Wallahi. Ijaan akkas hin beekne yoo fedhe gurraachuma godhadhu guutu oluma siisi. Kaan illee gasiisi. Kabajamtoota hordoftoota keenya ishee gubbaa sanarra dhossinee jirra. Gubbatti ija hinee jirra jechaadha. Anaan gabbuus gabbuus isii fidanii jennaan isii fidee jira. Kun haala kanaan lattamattee dhufaa jirti. Hanga dhuma sagantaa keenyaa nu hordofaan affeerraa kenna. Kamera. Oke, amma musara bergesi, musara kok terlihat deh. Nah, ini berarti jambaran itu tamam. Amma asal, semua Amerika itu aja. Hak kayak kayak enak ketelan. Tole, mee kabajamtoota hordoftoota osoo harkaan hin tuqin keessumaa kanaaf yeroo takka hamilee nuu kennaa inni. Tamam. Oke. Gara-gara dubbatin mata kayak gara-gara apa? Gara-gara apa dan dubbatin apa sih bet? Amerika kan udah nama kan itu bet bukan di gua film mau dikabdani si jecha surprise kan Amerika kan. Qabdee yoo beekte baqaas addaa qabda jechaadha. Yoon arga hin beekin jechaadha. Baqaas Akkasuma dhaabatu ni amantaa. Amina. Akkana Yalla, tuttuki musara. Tuttuki ka. Tuttuki, jalaan ke gubbaa tuttuki be. Dunga dunga. Dhungadhu. Laa qaama isiitu akkasi. Kabajamtoota xiqqoo waan nu Dhungadhu. Dhungadhu. Laa qaama isiitu akkasi. Kabajamtoota xiqqoo waan nu kuufi dhiibaa wajjin. Maas ciqee Ameerikaa irraa dhufte caqasi. Ameerikaa irraa dhufteeti. Eenyu akka ta'e qaqqabiti beeksisa kan ta'e keessaa. Eewa. Isin dhaabadha akkasuma ta'e. Garaan na mure kaaba beeku. Gara biyyaa miti. Laakiin namoonni beeku na fakkaatti. Eewa si fakkaatti. Ayyaan marroo na fakkaatti. Ayyaan marroo. Ayyaan tamiin. Ayyaan jaartisa koo. Mee bani ilaali. Isin fakkaatti. Bani ilaali. Wanti alaatu mee. Bantee ilaalte yoo isiin ta'inii garuu hin dhabamte haa dhabamte. Okay, keessumaa ta'e ol nu jedhi ayaanii dura dhungadhu dura ayaanii miti ayaanii eessa. Ameerikaa Hojii dhungadhu mee walitti marama. Mee waliin marama waliin marama waliin Mee marama. waliin marama. Amma jarra jechuun. Qabat qabat Jarra jechuun jarra. qabat qabat Qabatu gandisini. qabat qabat waliin Mustara marama. gandisini. Qabat qabat. Ijaarraa nuyi. Ijaarraa nuyi. Achi booda Amina wajjin ayya. Ayyaanni wajjin. Dhungadhu ella. Boqqoolanii wajjin. Yalla. Boqqoolanii wajjin. Ah, osoo aan dhagaa afaan hin lolu jira. Afaan maal? Wal lola hin qabnu. Jala jala afaan maal bas. Wal lola hin qabne jala bas jala bas. Mustara jedhu. Wal lola bees. Amina jedhu. Amina boqqee. Amina wal lola hin qabnu. Aadaa jedhan. Laa namni tokko wal lola hin qabnu. Haa jee jee akkana. Wal lola hin qabnu. Akkasuma afaan maal? Jedhi kan hundaan afaan maal? Jala. Nama hundaan aan kan jedhu. Osoo nama wal Anaan wal afaan maal? Dirqina wal hojii malee yoo. Kulan iyya Wal jala. lola achirraa ta'e jechuudha. Amina jedhan aan aaris. Ayya. Ammoo ilaalin ta'ee. Kulan iyya. Lees wal lola. Jedhi bas. Ayya. Ana ayya. Ayya kulani. Ayya. Anuuni jedhan lola. Anuu jedhan. Anillee jedhee jira afaan maal? Kana jecha itti bobba'anii isa iddoo walitti kammannaa yeroo takkatti walitti deebi'a. Walitti dachaa mee. Walitti dachaa yeroo takka. Teessan teessoo sun Teennaa sun ta'in teessan. Teessan. Walitti wal dhungadha dachaa. Wayii. Ayyaa dafa. Yasmin koo achi tokko. Isin sadi. Namni gammachuu hin qabne jilliidha tamam. Ani wanni na oobee ture ofirraa hin baasa. Isin jala isinis jala. Yalla jala gara onnee keessa taa'u isin hundu. Yalla fuula gammachuu dachaa akka duraatti. Ayya. Wal dhungadha isin. Deemaa dhugadha. Dhungadhu ee. Yasmin si dhungadhu. Ayyaana achi kaa'u. Yalla. Fidas fidas. Jannallee. Yalla. Jannaa fi dhugadha. Ewa. Yalla kanas ta'u. Amma gara sagantaa keekiin tadeemu. Kalaas. La dura gaafii nagaa Mustariyaa kennu. Mustariyaa. Mustariyaa. Nu laal kaasa. Mee jalqabaa yeroo nu sarpiraayizii biraa sii qabna illee fuulli kee sii dhabu maal si fakkaata? Wallaahi jedhu waan tokko. Wanta akka jettu nam tokko illee si kenna. Maal seeta? Kennaa wayii seeta? Omaa booda hanga isii si kennee omaa si kenna. Gammachuu. Hayya dadda. Keessa natti taate. Wal keessi taate. Ati hoo iddoo kanas si bituu kennaa maal si kenna? Wallahi gammachuu sirriitti argamuudhaaf hedduun hedduun gammadee maaliif namni gammachuu fi gadda waliin hin qooddanne namaa miti. Saniifuu gadda wajjin qooddanne dirqama gammachuullee wajjin qooddachuu qabna jecha asitti argama. Gadda isiis gammachuun isiis kiyya itti asii argamte hamilee nuu kennaaf yeroo takka. Dhugaa dubbachuudhaaf jechaadha kabajamtootaaf hordoftoota yookaan keessummoota asitti argamtan hundi keessanuu Hedduun ulfaata jedha. Jarri tunni lamaan akkuma beekamu jaalallee turanii garuu ji'a lamaa homaa walii hojjetaan turre hiriyyaa turan jecha. Wal lola jenneeti miti. Jarri wal lola. Shakkireetuma wajji dalaguutti jennu shakkireetuma. Iddoo kana finne. Afoo irraa jira jenne Iddoo malee. kana finne. Kanaafuu isiillee baay'ee galatoomfachuu barbaada maaliif gammachuun isii gammachuu kooti gaddi isii gadda kiyya. Jettee gammachuu Iddoo kana immoo waamamus dhabaadhus hafuun qabu jettee dhufuu isiitiif dhugaa rabbii namoota hedduu fakkeenya guddaa Koomantii irratti nama hedduu na cinqu jira. Aga yaasiin safaan biyya galaniiti jara lama wajji dalaguutti jirani maalii jedhan namni shakkaa wajjin argamuun keessan dirqama. Miti? Wallola namni akkuma shakka malee wal jala. Kalaas eega walii lolli gammachuu keessan dirqama. Galatooma ulfaadha jennaani gara keekiitti deemuu dandeessa Sa'idu. Sagantaa keetitti kun namoo sagantaa kennaati. Dura si gaafadhe. Gara sagantaa abdii. Koo gaafadhe. Gara sagantaa kennaati. Koo warri achi garagalan kaayi. Koo koo sammuu. Maal si dhagame yeroo achi garagalan? Maal si fakkaata? Hunda nagaa asitti guddina namarraa beektu sana. Hayyee maasii kana qabate. Yeroo achi garagalan si deemee achi garagalchine maal si fakkaata? Wallahi waan nuti quba hin qabne yaani sarpiraayisii gara walii quba qabna durarraa eegalee gaafa Sa'idoon dura eegalurraa torbaan takka dura walii quba qabna. Iccitiin tun nuti turte deebi'ee kunan ittillee Sa'idoon himee dura natti himee quba qaba. Achi booda dhiirritti namooti himu jedheeti eega Sa'idoon itti himatu waan kana beeksisi waliin mari'atu isheen akkasiin hin waliin mana jira waan ta'eef dariyaa. Amma immoo achi gara gala innaan akka wanni haaromti wanni nu beekne jiru beekne dhugaa dhibbatti. Beekee wanni kun immoo wanni achi gara galaan hin jedhee hundaafuu dhufaa jedhee hundaafuu dhufaa jedhee Fuula ni fixoo maal? Fuula ni fixoo. Akka waajjira itaatti shakkii garuu gara namni shakkii inuma hin yaadu. Erga wanti kun ta'e baay'ee si gammachiise kana. Ee na gammachiise. Galatooma ulfaata. Maal si dhagame si? Maal si eege jalqaba? Waan biroo waan bittanii fakkii immoo waan addaa waan deemtan na fakkaate malee hiyyaan waan akkanaa. Yaasiin gala yaasiin. Laa yaasiin Wallahi yaasiin waa yaasiin. Yaasiin seete si. Mustara yaasiin seete. Ammas waan biroo waan Sa'idoon dhoysatti waan biroo bitee waan gurgurta bitee mufaajaa godhuuf deemuu see malee eega nama taate kun nama dhiiroo eenyu amma isaa dhufee deemu. Akka Anti koo garuu caabii siin dhuge beekti. Keessumaan Ameerikaa bituu jirti jedhe. Jettee waan jettee turte garuu keessumaa waan seenanii uumutu. keessumaa ta'ee Laa keessumaa dhugaati. Gara gara sagantaa. Ameerikaa isa biraa fiduudha. Yalla galatoomaa gara sagantaa keenya itti aanutti deemnaa jechaadha kabajamtoota hordoftoota keenyaa. Akkasumas Takka jidduun gammachuu soorii naa bo'u. Jidduudhaan jechaadha kabajamtoota keessummoota keenya. Hundi keessanuu akka jalqaba isinitti himne jechaadha. Artistiin keenya kabajamaaf jaalatamaan Abii Waayyuu soorii soorii Oromoo ba'aana loonii kan jedhu sun jechaadha. Achi asis siboota hedduu baasee gallakkisee jira. Inni sun nu jidduutti waan argamuuf jechaadha. Yoo danda'ame sagalee isaatiin illee yoo taate iddoo kanatti dhufeeti weellee ofii keessaa tokkollee yoo taate akka nu dhageessinu affeerra hamileedhaan iddoo kanatti nu simadha. Mabruk Mukaanus. Egaa kanatti ta'uun duratti dursee nama waan kana itti yaadee waan kana qopheesse abbaa keenya hoogganaa keenya. Egaa duraan dursee gara sirbaatitti seenuun dura waan tokko jechuu fedha. Rabbii dursee bakka kana na fidee na jiraachisee as na kaayee waan kana na agarsiise galanni haa ga'u jedha. Itti aansuudhaan aartiin waan akkanaa ta'e aartiin gammachuu ta'e gaddas of keessaa qabdi waan hunda of keessaa qabdi. Dursee waan kana qopheessanii itti yaadanii waan kana godhuuf hoogganaa ta'e mee yeroo tokko hamilee naa kennaaf. Ammas itti naa deebi'a. Maaliif jechuu dandeessinu fakkaata? Jabaa ofii abbatu jabeeffate. Laafaas abbatu jabeeffate. Yoo nuti iddoo waliin kennine namni iddoo nu kennu hin jiru jechuudha. Sila ta'eef mee akka hamilee itti naa deebi'a. Kana kun jechaadha banamee nu garsiisan kadhumaa waan ta'eef banamee akka nu garsiifamu gaafanne jechaadha. Kadhumaa. dhaabi. Kana fakkaata jechaadha. As qabeebdi. Kana fakkaata jechaadha. Kennaa warqii kenniteetti jechaadha. Obboleettii isiitiif kennaa warqii yeroo isiin kennitu mee maaltu isin dhaga'ama? Gammachuu warqii fakkaata. Gammachuu warqii fakkaatu. Teessii lama. Takka ta'etti dhufte takka warqii. Galatoom jennaani. Ummu Afnaani galatoom jennaan jechaadha. Harka nu dhaabi takka.